duukaa fiidi. Addunyaan si duukaa fiidi. Afiyaan si haa barbaadu. Rizqiin si haa barbaadu. Rizqiin si haa barbaadu. Warra dhufee damma kana nyaate kulli afiyaa isa Rabbi haa godhu. Aboo afiyaa jara Rabbi haa godhu. Afiyaadhaan gammadaa. Rizqiidhaan gammadaa. Jiruun isinitti haa tolu. Dhukkubni mana haa ka'u. Hedduu jaarsaa jaartiitii dhukkubni haa ka'u. Hedduu ollaa ollaatii dhukkubni haa ka'u. Hedduu ilmaa intalaatii dhukkubni haa ka'u. Akka hadha gammanne fuula Rahmaaniin nu haa gammachiisu. Yaa Rabbi aamiin. Isin hunda akkasii godhi nu qabe beeyta haram nu geesse waliin zamzama nu haa obaasu. Yaa Rabbi nuu ta'i. Yaa Rabbi nuu ta'i. Akkaan mana kana haa galu. Mana kana haa galu. Ayyaan mana kana haa galu. Kun haa barakatu. Kun haa dagaagu. Kun toohidaa toofiqaa. Aamiin. Yaa Rabbi nuu dhaga'i. Abdul Kariim kana afiya Rabbi haa godhu. Waan isaan quuqaa jirtu Rabbi irraa haa buqqisu. Aboo fiizaan isaanii dhumaa jirti. Oduu afiyaadhaan qabaman hin dhumin. Afiyaan keessan normaalii. Afiyaan keessan normaalii haa ta'u. Afiyaan keessan normaalii haa ta'u. Sheeka keenya sheeka guddaa nu bira jiran kana sheekh Adii Diimaa Rabbi ol haa kaafu. Rabbi isaan haa qabu. Aboo waan qalbii isaanii nyaatu jira jireenya kana keessatti waan qalbii isaanii rakkutu jira. Aboo waan namni itti bilbilu waan adda addaa kana Rabbitu qajeelcha. Qajeellootti aamin jedhu. Aamin yaa Rabbi aamin. Aamin yaa Rahmaanu aamin. Rabbi isaanii haa qajeelchu. Rabbi isaanii haa qajeelchu. Inni akkaa fi bakka waa godhuu beeku itti haa godhu. Bakka bakkatti Rabbi haa deebisu. Kalqii kana bakka bakkatti Rabbi haa deebisu. Hajaan keessan haa ba'u. Namaa jecha rakkattanii namaa jecha maqaan keessan ba'a. Ba'aa isin irra jiru godhan Rabbi isin irraa haa kaasu. Ya Rabbi aamin. Ya Rabbi aamin. Ya Rahmaanu aamin. Walta'ii teenna walta'ii barakaa nu haa godhu. Walga'ii keenya walga'ii barakaa nu haa godhu. Nama yeroo hunda akka warra jannataa wal gammadu Rabbi nu haa godhu. Nama ganama fuula ifee galgala fuula guuru Rabbi nu godhe. Fuula guuruu yedduu keenyaa yedduu jaartii keenyaati haa badu. Keenyaa yedduu baleessa keenyaati haa badu. Yeroo hunda fuula gammachuutiin Rabbi nu haa jiraachisu. Fuula gammannee borsaan rakkatuu najaa Rabbi nu haa baasu. Fuula walitti tollee maaddaan huqqatuu najaa Rabbi nu haa baasu. Eeyyee Rabbi nu haa jedhu. Eeyyee Rabbi nu haa jedhu. Eeyyee Rabbi nu haa jedhu. Gammachuu waliin nu haa qabu. Hamtuu nurraa haa qabu. Sheekni keenya akka garaa bal'atanii hadha nu gammachiisan shanii jimmaa kalee hadha nu gammachiisan waan gammachuu Rabbi walitti haa qabu. Waan qalbii nu quuqxee social media kanarratti nurraa buqqisanii rakkoon isin irraa haa buqqa'u. Jechaa fi gocha keessan keessa ikhlaasa Rabbi haa kaa'u. Bakka deemtanitti qabuula Rabbi isinii haa kaa'u. Isin tolchee duuda keessan keessa ilma hawaasaan deemu Rabbi isin keessaa baasu. Ilma waa Rabbi itti sarakkabdu ati martu Rabbi isin keessaa baasu. Ilma barandaatti kufu Rabbi isin mokkoree. Ilma barandaatti kufu Rabbi isin mokkoree. Ilma kumaara jalatti hafu Rabbi isin mokkoree. Ilma kaartaa jalatti hafu Rabbi isin mokkoree. Ilma namatti namni qubatti qaba oolu Rabbi isin mokkoree. Ilma dagaagu, ilma daraaru, ilma ol deemu Rabbi nu haa shallamu. Ilma ulamaarraa gartee maayikii sarakkatu Rabbi nutti kennu. Ilma addunyaa keessa dhaggeeffattu Rabbi nu haa shallamu. Qalbii jaalalaatiin kadhannee Rabbi nu haa gammachiisu. Jaallatu Rabbi nu haa kennu. Jaallatu Rabbi nu haa kennu. Jaallatu Rabbi nu haa kennu. Jibbe Rabbi nurraa haa qabu. Nama dhibaa galgalli nu dhibee. Nama dhibaa jireenyi nu dhibee. Gammachuu malee naasuun nu haa didu. Argata malee dhabaan nu haa didu. Argata malee xiqqeenyaan nu haa didu. Nama intalaa yeellaguu Rabbi nu godhin. Nama ilmaa yeellaguu Rabbi nu godhin. Nama intalli bakka ajaa dhaabduu Rabbi nu godhin. Akka inni bakka hin taane dhaabu Rabbi nu godhin. Rakkina hiitattee Rabbi irra waasii haa kaa'u. Argatannis Rabbi nu haa kennu. Argatannis Rabbi nu haa kennu. Si nyaataa jiru si hoosisaa jiru Rabbi siif haa hukumu. Amiin amiin yaa Rabbi amiin. Amiin amiin yaa Rahmaanu amiin. Amiin amiin yaa Rahiimu amiin. اللهم صل على سيدنا. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Waan amma dubbatame kana osoo oolan bulee ijaan argaa. Waan isin hagammaa eega dhalattanii eega of beektanii kadhataa jirtan of keessanii kadhatamaa jiru argamteen isaa amma haa ta'u. Akka namichi. Makka dhaqee, "Abboo, maal taate? Du'aayii godhachuu maal calliftee teessa?" jennaan, "Isa kadhataniin fuuchuu dhufe malee har'a kadhachuu dhufnee," jedhe. Warra waan kadhate har'a fuudhus Rabbi isin taasisu. Bareedaa Rabbi isin haa kennu. Akkuma gartanii Makkaan taa'uu sheeka keenya kanaa Rabbi laaffise, Firdawsi illee akkasuma Rabbi haa laaffisu. Maal alhayaati xayyiba. Tawfiiqa gaariidhaan Rabbi sana gammachiisu. Ilmaan isaanii haafiza Quraan Rabbi haa godhu. Ilmaan isaan caaltu Rabbi haa godhu. Imaamu duniyaa, imaamul muttaqii Rabbi haa godhu. Jecha wal jaallachuu nu keessatti beektaa, yaa Rabbi nu dhagahi. Waan namni waliin taane walii taane beeknaa, yaa Rabbi nu dhagahi. Yaa Rabbi, situ jaalala san nuu kenne, yaa Rabbi arrallee waan si kadhannu nuu kenne. Yaa Rabbi, haramaynii kan kee keessa immoo, yaa Rabbi, iqaamaa fi istiqaamaa. Iqaamaadhaa fi istiqaamaa, yaa Rabbi, nuu kenne. Nama iqaamaa qabu, nama istiqaamaa hin qabne hedduu agarre, yaa Rabbi, iqaamaa fi istiqaamaa, yaa Rabbi, achitti. Yaa Rabbi, nama immoo gartee jawwaalul aalami bil Qur'aani wa sunna, yaa Rabbi, nu taasisi. Warra har'a qubsiisuu dhufnellee, yaa Rabbi, nu wajjin qubsiisi. Biyya keessa qubatan illee biyya barakaa, yaa Rabbi, naa godhu. Dubartii isaallee kan barakatu, yaa Rabbi, nu taasisi. Guddinaan isaatti guddatee waan ishee dirqaa qabu irraa dhaalu, yaa Rabbi, nu taasisi. Yaa Rabbi, sheeka umrii kanaan ta'abee gartanii ilmiin qubsiisa jedhee nu keessa dhufellee, yaa Rabbi, nagaan nu galche. Yaa Rabbi, gartee umrii isaa keessa illee barakaa nu kaaye. Yaa Rabbi, nama gartee qalbii bareedduu qabu hunda waan bareedduu ni jaalatu kenniif. Nama qalbii bareedduu hin qabnellee, yaa Rabbi, ati rahmata kenniif. Tawfiiqa gaarii, yaa Rabbi, nuu kenni. Yaa Rabbi, nullee har'a gartee aalima qubsiifna, Quraana qubsiifna jennee dhufne, yaa Rabbi, waan ofii jaallattu, garboota keetiin jaallattu, yaa Rabbi, nu keessa qubsiisi. Har'a gartanii galee isin galtan gartee gala khayrii, gala milkii, gala gartee injifannoo Rabbi isin haa taasisu. Biyya keenya kana biyya barakaa Rabbi nu haa taasisu. Biyya kana biyya biyyoolessi hawwu Rabbi nu haa taasisu. Biyya diinagdeedhaanis gartee misoomaanis agartee biyya hunda dura buutu Rabbi nu haa taasisu. Bulchiinsa illee bulchiinsa Quraanaaf hadiisa. Bulchiinsa nagaa Rabbi nuuf haa taasisu. Nama biyyattii kana diiguudhaa deemu Rabbichitti nurra haa qabu. Nama biyya kana ijaaruudhaaf, biyya kana gartanii tarkaanfachiisuu barbaadu immoo, yaa Rabbi, bira nuu dhaabadhu. Yaa Rabbi, Quraanaaf hadiisa gartanii gootaatti nuu godhi. Yaa Rabbi, zamana gabaabaa keessatti yuunivarsiitii Islaamaa, kolleejjii Islaamaa, kulliyyaa Islaamaa, ma'had al-ilmi diini wa shar'i. Yaa Rabbi, gad nuu dhaabi. Yaa Rabbi, gad nuu dhaabi. Yaa Rabbi, uummanni akkana ba'ee nu birmate gartanii kulliyata shari'aa, kulliyata al-hadiis, kulliyata sunna, kulliyata al-fiqh, kulliyata siira, kulliyata tawxiid. Yaa Rabbi, nu taasisi. Yaa Rabbi, magaalaa gartanii Itoophiyaa keessa jirtu hunda gartee immaa jaami'aa, immaa kulliyyaa, immaa diraasaat al-ulyaa, yaa Rabbi, keessa gad nu dhaabi. Yaa Rabbi, biyya Quraanaa nu taasisi. Biyya Quraanaa nu taasisi. Jara keenya, biyyattiin kun biyya taarikasii Arabni hawwee. Wallaahi, waan isin quban qabne hedduu kan imimmaan namarraa buusuu jira. Sheekni tokko waan naan jedhe, nama Arabaati. "Bara yaa jamaa Shee Alii," naan jedhe. "Habashaa baaneeti walii galatti." "Hayyee," jedheen. "Gaafa Rabbiin rasuula isaa nama biraas amanu isin Habashaa bichaatti amanate, amaanaa koo isin naa fuudhaa," jedheen. "Maal jetteen?" jedhe. "Rasuula isaa Nabi Muhammadin gaafa Rabbi isin bichaatti amanate quba qabduu siyyee. Maal akkam jettan?" jedheen. "Maal agartee, Ummu Aymanitti amanate, haati fuute wajjin baatee kaate haadha karaatti hambisee, Rabbiin Ummu Aymaniin nabiyyicha godhaa fuudhee gal hin jennee," jedhee. "Baraka talabashiyyaa dhaabarnaan," jedhee. "Bar nama tokkotti nama namni rasuula isaa isinitti amanate barnaan," jedhe. Imimmaan dhiiga fakkaatu hunda keessaa jiru. "Maal, isin malee inni kaabaa mataa irratti ol bahee?" jedhee nibbo. "Waan Rabbi isin biraa qabu ani hin beeku, waan sodaadheera," naan jedhe. Wallahi, sirrii Rabbi isin bira kaa'ate ani hin beeku jedhe. Aalaman dhabamee jedhe boo. Jara nagartee taarika qabnaa, bakka qabnaa, bakka keenyatti Rabbi nu haa deebisu. Yaa Rabbi, seenaa keenya baddeessa, yaa Rabbi, nu deebisi. Wallahi, kalimaa inni naan jedhe macarrashaa haasa sana irratti, Rabbi nuuf haa araaramu jedhe. "Laqad zalamakum al-arabu wat-taariku." Taarikni gartee addunyaallee isin zallame isin akka Habashaatti. Akkasuma gartee Arabnillee isin zallamtee jedhe, isinii haqa qabu. Isinii gartee seenaa gaarii, ragaa gaarii, isinii gartee galata guddoo ofirraa qabu, isin zallamne, Rabbummaa nuuf haa araaramuu jedhe. Dhiira akkana beeka, bakka keenyatti Rabbi nu haa deebisu. Warra taarika dhugaa san gabbaasu Rabbi nu haa godhu. Karaan taarika warqiin katabanu isin haa ga'u. Warra tokko tokkoo keessan hiree keessan. Keessaa gartee qadama sidqin inda rabbihim lafa kaatu Rabbi isin haa taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Utuu nu isin kadhatin hiree kana nuu kennite, taarika bareedaa Arabni hawwu nuu kennite, amma immoo si kadhataa irraa waan si kadhannu ol yaa Rabbi nuu kenni. Aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Haatumaan dhaabatee waa fudhate ijoollee. Yaa Rabbii kiyya. Waan si dhaabbataniitu gartanii namni hin arganne teenye sin kadhannu inni ol kaane. Yaa Rabbi, darajaa uummata kanaa ol kaase. Yaa Rabbi, darajaa biyya kanaa ol kaase. Yaa Rabbi, gartanii bahara barbaannaa, yaa Rabbi, bahara bitaa mirgaa tokko lamaa miti, yaa Rabbi. Abbaa baharoowwanii yaa Rabbi nu taasisi. Bahara bishaanis nuu kenni. Bahara ilmiitis nuu kenni. Bahara haqaatis nuu kenni. Bahara wal jaalalaas nuu kenni. Bahara Quraanaas nuu kenni. Yaa Rabbi, mana Itoophiyaa keessa jiru hunda yaa Rabbi Quraana nuu seensisi. Yaa Rabbi, qalbii mu'mina Muslima ta'e amma lafa jiru hunda yaa Rabbi Quraanatti nuu hiiki. Yaa Rabbi, si kadhannee nuu dhagahi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة حسنة.